Amma bakka kana qajeeloo dhageeffadha waan isinii himuu deemu. Waan baatii kana ittiin xumurra tokko hujii harkaa qabnu goolabuu. Amma hujii harkaa qabnu jira. Edanallee qabna. Qur'aana goolabaa jirra. Salaata goolabaa jirra. Kana bareechinee khaatimaa tolchuun dirqama. Kalamaanii zakaatul fixr. Wanni baatii kana ittiin goolabnu zakaatul fixr. Zakaatul fixri jechuun kennaa takka ta hoggaa soomana furan kennan jechuudha. Soomana furan. Fixri jechuun maanaan zakaatul zakaa furiinsaa, zakaa soomana irraa furiinsaa jechuudha. Zakaa kana Rabbiin nurratti godhe. Maaliif? Ibaadaa guddoo Ramadaanaa tana waan geggeessineef, waan Rabbiin nagayaan Ramadaana nurraa baaseef kennaa wayii kennuu qabna. Rakkataa keenya yaadatuu qabna. Nama nu keessaa harka qal'eeyyii ta'e kennuu qabna waa. Wanni sun immoo zakaatal fixri kana. Tokko kana wanni Rabbi godheef. Kalamaanii xuhratan lissaa'imi wa xu'matan lilmasaakiin. Soomana keessa dogoggora tokko tokko kan nuti finne, waan silaa hin laalchifne, waan hin barbaachifne, ta soomana keessa finne, golom'ata nuti soomana keessa finne san akka nuu sirreessu. Zakaa fixrii kun golom'ata soomana keessa waa baballeessine waan san akka guutu. Waan gurguddoo zakaan fixrii wal'aanuu hin dandeenye yoo ta'e san wal'aanuu hin dandeessu. Waan xixiqqoo rakkoo soomanaa wajji wal qabatu zakaan fixrii kuni isinii xaaharsaa jedha. Ta lamaanii nyaata masaakiinaati. Xu'matan lil masaakiin. Miskiina isin jidduu jiru duroomsaa guyyaa kana isaanis akkan haajamne haa tayanii zakaa fixrii baasa. Zakaa fixrii eenyurraa baati? Zakaan horii maallaqarraa baya. Ka re'ee re'erraa baya. Ka horii horirraa baya. Ka gaalaa gaalarraa baya. Ka meeshaa naggadaa meeshaa naggadarraa baya. Zakaan fixrii immoo namarraa baya. Garaagarummaa ajaa'ibaatii bee. Zakaan fixrii eenyurra wajjaba? Horiirra wajjaba? Moo re'eerra wajjaba? Nama. Namarraa baya zakaan fixrii. Masii galaa? Nama akkam? Dhiira, dubartii, xiqqaa, guddaa, hunda namarratti nama muslima ta'e. Daa'imni tokko yoo har'a guyyaa iidaa kana osoo aduun hin seenne dura daqiiqaa 5 dhalate, daqiiquma 5 booda aduun ni seente. Soomana maal dhaqqabate inni? Daqiiqaa 5 dhaqqabate. Zakaan fixrii irraa bayan. Masii galee daa'ima amma garaa qabbuun sanirrallee zakaan fixrii baya. Horii guddaadhaa beeka. Zakaa laafuu mi beeka. Hammam takkaa baya? Hammam takkaatu baya? Sugudaa baya. Suguda sugudaatu baya. Sugunni kuni muddii 4 jedhaniin gadaa dura. Muddii jechuun hammaarrii tana 4 jedhaniin. Nama harki isaa gabaabaa mummuramaa hin tahin qubni isaa nama garii harki nu hammanumaa bara. Kana kanaami kasan hin tahin ka hizaabarra harki mas harillaan tahin nama sii galee nama jiddu galaa ka fayyaa koo ummata rasuul kan bakka keenyaa kana amma ni gartaa mee kana. Hizaabarra yoo guddates hin ta'u namni dhedheeratee wama nu rakkisaa jira ka hizaabarra dheerate. Ka hizaabarra gabaabbates rakko. Jiddugala namaa kana hammaarrii tana afurtu suguda tokko jaama. Mazii galee akkanuma baasaa ture abboonni kee hammaarruma tanaan. Hammaarriin tun hoggaa kiiloo deebite hammaarriin afur tun amma namni giraama fi kiiloo beeka. Yoo kiiloo deebifne meeqa ta'a? Kiiloo lamaa fi cinaa namni sadii godhes dhorkaan hin jiru. Nama tokkotti. Kiiloo lamaa fi giraama 500 kiiloo lamaa fi walakkaa jechuudha. Kiiloo lamaa fi walakkaa ta'a wanni kun hoggaa mazzanan kiiloo deebisa. Nama tokkotti kiiloo lamaa fi cinaatu baha. Kiiloo 3 nama tokko yoo godhe namni tokko ni danda'a. Gaduman hir'isin malee fuulli durri dhorkaa hin qabu. Gad qofa irratuu hin ta'u. Eenyu irratti dirqama? Cufa nama dhalatee lafa jiruun. Hagam takkaa baha? Kiiloo lamaa fi maal jenna? Cinaa. Maalirraa baha? Qajeeloo dhageeffadhaa. Shari'aan isinii himu jiraa beeku. Qaceelfama qaceelfamaan soomanne qaceelfamaan furra. Fedhii teenyan hin soomanne, ajaja Rabbiitin soomanne. Hoggaa hiinus ajaja Rabbiitin hiine, fedhii teenyanii miti. Zakaatul fixri kanaan goolama. Maalirraa baha zakaan fixrii? Maali wanni zakaa baafnu sun? Wanni zakaa baafnu irra Nabi sallallahu alaihi wasallam midhaan waan namni nyaatu garbuu, qamadii, ruuza, mishingaa, boqqoolloo, maashillaa taraa dhayxee ilaaluu dandeessa. Ganda hunda dur gaafa Dirre Dhawaa kana hin jiru maashillaa taraa jira. Ganda kana jira ganda Sayidoo kana as. Hin jiru goroo tana maashillaa taraa. Ganda keenya dhaqa akkas ta'u yoo asii dhabdan ganda keenya hagam asii. Dildila achi maashillaa taraa. Waan biyyi tun nyaataf nyaattu maali amma biyyi Itoophiyaa maal nyaatti? Qamadii, garbuu, mishingaa, boqqoolloo. Kanumaa mee yookiin nyaanni biyya tanaa baay'inaan xaafillee numa jirti xaafii tana akkanuma dhiisi tana cituma jii dhiisu cituma jennee bira haa dabarru masii galee cituma rabbi nyaata nuu godhe haanuma deemtu isiin haanuma jiraattu miskiina xaafii masii galaa kanarraa baaf midhaantu baha. Qacellotti bakka kana xiyyeeffadhaa. Naggaadeen xixiqqoon as tetteessee midhaan magaalaa dhayxee bituu dhabdee ganama iidaa hularra na eeydee sheekha fixriin qopheeffanne yoonin maallaqa kenne yoo naan jaani bar. Akkas naan jettii beek. Har'a guyyaan kun akka akkas hin jenneef dawa. Yaa naggaadee, yaa abbaa, yaa dhiira tiyya. Bakki kuni bakka ati aynii teetiin laaltuu miti kuni shari'aadha. Kuni diinidha. Soomana soomanaa baate hin balleessin. Midhaantu baha zakaan fixrii gabaabatti. Waan amma lakkooyne kanatu. Eenyuuf kennan? Masaakiinaaf kennan. Namuma miskiinaaf kennamti fixriin. Nama waan nyaatutti haajamu nama namoota kanaaf kenna. Miskiina jechuun ni beeka namuu harka qalleeyyii miskiina walii lama. Nuti hundinuu harka qalleeyyiidha. Miskiin nutis harki isin nama harki keessan guututi isin nama warri tattaa'oon. Harka qalleeyyiin walii lama walirra hamaan kan walirra hamaa saniif kennamu. Akka kiyyaa kanaafiimi. Harka qalleeyyii akka kiyyaa kanaafi kanarra hamaa saniif kennamu. Isin wallee taajira fakkaatan. Ani isin hin beeku isin. Maal qabdan? Isinuu namuma bar fixiruma qofaa isinitti hin geenye malee numa fudhattanii beeku. Miskiina wallah. Gaari gizee garii namumatti baafatantu waa baasaa beeku. Namumatti baafatanii baasa. Harka qalleeyyiillee walii lama akka kiyyaa kana osoo hin ta'in hamaa narra hamaa sanii kennama. Har'umaa wanni nyaatu isa yaajira. Saniif kennama zakaan fixrii ni beeytan akka itti kennamu duraanis kennaa jirtanii as akkasuma kennama. Yeroon inni kennamu yoo asi dubbiin an amma fixee beek yoo gama kiyyaan hin hafne beek gama keetii yoo hafte malee. Yeroon kennamtu yeroo tam salaata subiiti fi salaata iidaa jidduu. Qajeeloo dhageeffadhu jecha kana ittiin deebi'a ammallee. Salaata subiiti fi salaata iidaa jidduutti fixriin kennamti. Shari'aan katti dhufe kana. Man addaahaa qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaata iidaa duratti namni kenne zakaa qeebalamaadha. Salaata iidaa booda dabarraan maqaan fixrii irraa dhiqame sadaqat deebiiti. Fixriin sirraa hin baane sadaqatu. Namoota hedduu jira kana cinqu. Sheekh ganda keenya miskiina jira yoo miskiinaa kennee itti soomane yoo miskiinni sun naan ja'a beeku. Akkas naan ja'a. Ati amma miskiinaf baasuu jirta moo mataa kee baasuu jirta dura? Namni dura uf baasa moo nama baasaan jee? Uf baasa dura. Zakaan fixrii dirqama Rabbiin sirratti godhe. Miskiina waan itti soomanu hin qabne san ni qabdaa kenniif soomana dura haa itti soomanu. Fixriin kenniniif ee miskiina wallah. Waa hunda taan zakaan cufna taan fixriin cufna kennaa firaa kenninu hunda zakuma kana cicirree zakalle jechuu ittiin himnu beek akkanumatti akka nama gargaareetti kennina. Tooftaan kun. Naa fi si bira dalaga malee Rabbi biratti akka hin dalayne beeyta? Tooftan ati godhaa jirtu kun, filimni kun Rabbi biratti akka hin dalayne beekuu qabda. Irra hedduu namaatiin beekaan naggaadee wajji jira guddadhee hagana gayan. Ramadaanan eeganii kennaa firaa kennan hunda zakuma kana firatti ergan. Zakallee hin ja'iin ammoo horiin kun horii zakkaati hin jedhan, akka nama kennaa kenneefi akkasumatti usanii fira booda dhufee isaan rakkisu hunda kanaan firraa cufan. Namni beekaa beeki waan sitti himu kana, nama waan beeku haasa'u malee nama waan hin beekne haasa'u miti. Fira booruu dhufee isa rakkisu hunda kennaa amatarraan ga'ee zakuma kanatti kennan. Abaluu keenya na gargaaree jaa ganti zaka na baafate hin jedhan, zaka si baafanne yoo jedhan, a'uuz billaa jaa, gabareen teenyahu zaka na baafata. Miskiina wallah. Akkasii tuuta jayna qabaa beekiyan. Humnuma laaftuu harka qal'ii jedhan kanaa xurii namaatiin nyaadhaa kayyuu jiran. Agabuun bula malee. Zakan jaaniin usaniitumatti ergan. Amma kuni namni kuni amma uf gowwoomsaa jira moo eenyu gowwoomsaa jira? Rabbiin amma ni sobamaa waan akkanaatiin. Hin arguu Rabbiin. Fixriin bakka qabdi. Namni ollaa kiyyaa rakkataa yoo jiraate, raashina soomarraa bitadhe sanirraa qoodee fi haatti soomanu. Fixriin ammoo hogga yeroon sii geesse kennaaf, yeroon hogga geesse. Namni fixrii tee fudhatu salaata subii hulaa teetirra jiraatu qaba. Yoo inni hulaa teetirra hin jiraan, miskiinuma birootiif kennite. Naa kaayaa, maarroo naa kaaya, wanni sii kaayan hin jiru. Jala siqii fudhadhu yoo fudhatte. Waajiba dalagaa jirra nuti. Naa kaayaa yoo nama wakkalatee namni tokko sirraa fuudhee mana keetirraa deemen bareeda. Asuma mana kee keessa xarafa san keessee haa baluu kaayaa jechuu hin dandeessu. Yoo afaan Oromoo kun sii galu taate. Yoo siin gallees matuma akkana jejjeen waan rakkoon hin jiru. Asii galaa abaluuf kaayaa jettee manuma kee keessa keessee fixiriin hin qeebalamne beeku. Ufee dhufee sirraa fudhachuu yoo nama fuudhuuf wakkalatuu jechuudha. Ati hoggaa subirraa baate fixrii tee fixrii nama afuriifis adda qooduu dandeessa. Nama shaniillee qooduu dandeessa. Nama lamallee qooduu dandeessa. Nama tokkottillee kennuu dandeessa. Adduma qooduutu irra bareedaadha. Rakkataan hedduu waan ta'eef. Masii galee fixrii nama hedduu mana kiyyaa nama afurii adda qooduu danda'a. Nama lamallee, nama sadiillee qooduu danda'a. Fixriin mana hundaa waan baatuuf namuu ni argata inshaa Allah. Zakaan akka fixritti wal ga'u hin jiru beek, mana hunda irraa baya. Kana asitti irraa baana, fixrii irratti xiyyeeffadha. Amma hoggaa jum'a irraa baatan gara maashillaa taraa. Tokko osoo manatti hin gorre. Fatwaa boru sheekh ani hin bitannee, Sheekh Ibraahimoo yoon firraa maallaqa kenne yoo nama jiru gurra kanaan hin dhaga'uu hin danda'u. Amma salaata yeroo bal'aa Rabbi nuu fide, assalaamu alaikum, assalaamu alaikum hoggaa Sheekh Ibraahim jee madaabaraa keenya asirra kana eeybiidha deemtee ani fitrii ufiif hin bita, takkaa fitrii namaan bitaa jeen beeku, ufiif bita, ufiif deemee. Maali isin shariifaadhaa isin? Isin maali qoy yoo fixrii bittan deemtanii maaltu isinirraa baqa? Maal taatan? Waajibaa bar ka dalagaa jiru. Akkamiin nama amantaa waan san? Namtichi akkamiin saffaree akkamiin beeyi? Waajiba dalagaa jirraa bar. Saffariinsa sanuu akkamiin namatti amantaan jee ufii odoo bira hin jiraan. Ufii saffaruu qabda. Saffara inni saffaru laaluu qabda ufii. Akkam jechuun? Kana booda wanni guyyaa kanaan itti goolabnu salaata iidaati. Walitukmilu lciddata walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruun. Salaanni iidaa salaata jabaadha. Salaanni iidaa mallattoo Islaamaati. Salaanni iidaa waan waman yu'azzim sha'aa'ira Allaahi fa innahaa min taqwal quluub. Wanni raareetti baafnuuf kanaaf masgida jam'aa salaannee, taraawiha masgida salaannee, iida immoo dirretti gadi hin baane. Guyyaa sha'aa'ira mallattoo Islaamaa itti mul'ifnu. Mahrajaanaa miti, baazaraa miti, salaata. Ibaadaadhaan eegalle, ibaadaadhaan goolamna. Dirree iida baanee dhiirtinis, dubartiinis, xiqqaanis, guddaanis, hattaa dubartii xaaharaa hin qabnellee labsii godhanii baasan Madiinatti. Labsiin bayaa beek. Labsamee dubartiin xaaharaa hin qabnellee hin baate. Laakiin xaaharaa tokko qabatanii takbiirtaa ni godhan, zikrii ummanni godhu ni godhan, du'aayii imaamni godhu aamiin jedhan, salaata qofan salaanne. Hatta hanga achi gahutti namni hundi dirree iidatti ba'a. Dirree iidaa maaliif sodaattan isin? Maaliif dirree iidaa waan nama sodaachisuu jira? Dirree iidaa namni ijoollee ilmaan xixiqqas dullootas haa geessu. Dirree iidaa maaltu jira rakkoon? Namni gariin qoyaan kana dhibe, namni gariin isfaaltuma qabatee odoo dirreen banaa jirtuu miilarra uftaa'ee akka nama mixaaxa oowwarra taa'utti. Masii galee garam utaaluufi qoy garam utaaluu deema. Balaan ati sitti buutu maali? Ummata dile dirree iidaa san kan tuyne sii fi ijoollee ta'e akkasii goggoydee kararra teeyse assalaamu alaikum assalaam darsa fuutee ilmaan illee dagatee biraa deemuun oolu beeki gariin. Maal abbaan keetiin sodaate? Maali wanni nama sodaachisu dirree iidaa? Sheeyxana akka nama godha. Akka ati waan kana itti siixee sirnaan hin geggeessine sheeyxaanni akka nama godha. Dalagaa isaa eegalee jira. Hidharraa gad lakkifamee jira. Guyyaa iidatti gad lakkifamee beeka. Guyyuma sanitti waan baatii takkaa dhukkee sirraa kaasuu deema. Dirree iida dhihaadha, seenaa, salaata, takbiirtaa godha, imaama dhaggeeffadha, khuxbaa dhaggeeffadha. Warra Dirre Dhawaatiin khuxbaa dhaggeeffadha jechuullee rakkisaa beeka. Anilleen gowwaan ta'u amma gorsa kanan gorsa je'ee waanin amata 30 dadhabe. Har'a namni na dhagaya illee yoon je'anilleen gowwumaa beeka. Wallahi sheekotiin gowwummaa sheekotiin jirtu san na ajaa'iba gisee garii. Amma 30 khutbaa dhaggeeffadhaa jee dadhabe magaalaa sana. Hoggaa imaamni assalaamu alaikum jee hundi warri Dirre Dhawaa sijaajaan isaa asirra jira. Aboo gattaa'uma qofa kadhaa mudate. Aboo gattaa. Aboo khutbaa dhaggeeffadha. Dhukkee itti facaasanii ulaan biraa kutan. Waan fakkattuu aadaa nutti ta'e beeka. Aadaa ummata Rasuul odoo deemtanii bakka biroo ummata agartanii silaa eybiidhaa beeki kun. Eybii. Laakiin maal goona? Wanni godhan hin jiru. Akka caphanitti hokkolan jira. Ni hokkolle. Akkuma cabnetti hokkolle malee ummanni imaamatu dura deema malee ummanni hin deemu. Dhaqaa laalaa biyya guyyaa tokko tokko deemaa salaataa mee Oromiyaa kana keessa illee ol baya salaataa. Imaamni fixee nama dura ba'a malee namni imaama dura hin bahu. Tasgabbii qaba ummanni, sabrii qaba. Sabrii qaba, tasgabbii qaba. Waan kana Rabbi nu keessaa haa fuudhu. Jarjar bajarri. Jarjarri mimoorii jarjaraa Rabbi nu keessaa. Umritti akka itti baatullee na dhibaa beeku. Dhaggeeffannee galla, ni salaanna, takbiirtaa jira ammas Allaahu Akbarii tana wanni salaat soomanaan goolamu. Inshaa Allaah hogga aduun gad seente takbiirtaa eegalla. Manattis, masgiidattis, masgiida malee hin goonu nuti rakkoo teenya ni beekta. Mooraa keenya keessa takbiirtaan hin jirtu. Yoo waan biroo illee dadhabdan waraabaadha. Kaaseta wayii keessa kaayaa Allaahu Akbar haa ji'u achi keessa. Silaa hin jettan isinii. Kaasenni haa ji'u. Takbiirtaan karaa makiinaa, mana, masgiida, bakka hunda takbiirtaan jaamna. Nuti masgiida qofa imaamni nuu jee achuma finnee galla. Mooranis haa jettu, ijoolleen haa jettu. Takbiirtaan akkas. Hattaa tartajifa almadiinaa jedha. Mana takbiirtaa, ala takbiirtaa, madiinaan hanga akkana sossootu jedha. Ijoolleen hoggaa tirikni dhaamee dhufe, woow ijoolleen jettu bira magaalaa wal gahan garree akkas takbiiraa dubbata. Takbiirtan dhoysaa dhaabe. Akkana dhaabe kolkolaw. Miskiina maal dalagaa jirra nuti koy? Takbiirtan waan dhoysaatiimi. Waan hasaasaniimi. Waan masgiida qofaatiimi. Hoggaa asii gabbaanes ni jenna. Yeroon siidha aduu seente ta har'arraa kaafnee misaaliif ilaa salaata iidaati. Bakka qabdi ta soomanaa tun. Ta Arafaa suni iida booda guyyaa 3 qabdi. Tun immoo daangeffamtuudha. Aduu seennaa aduu tana maghriiba irraa kaafnee ilaa salaata iidaati. Kanarratti haa jabaannu. Iida haa bareechinu. Kabajaa iidaa haa eeynu. Kabajaan haa deemnu. Kabajaan haa gallu. Amma sii galee? Kaayoon teenya salaata qofa haa ta'u. Tokko tokkoon namaa salaata ummataati fi bakka san eeguu namuu halaafinnata qaba. Ramadaana gaarii fi qeebalamaa Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan hojjanne hunda nurraa haa qeebalu. Guyyaa tokkicha hafe illee Rabbi nagayaan nu haa xumursiisu. Ummanni Muslimaa bakka jiru hundatti nagayaan salaatee. Nagayaan adda ka galu Rabbi nu haa taasisu. Iiddi salaata Itoophiyaa tun iida jabduu bee. Waan duniyarra jiruumi. Waan kana nama balleessu yoowaawuu golom'achiisu tokko tokkoon nama muslimaa wardiyyaa ta'e eeguu qaban. Ani amata baranaa Qaxar dhaqee Jaziiraa Aljaziiraa Neet jedhanii, Aljaziiratul Akhbaar osoo hin ta'in Aljaziiraa Neet, waajjira isaanii ziyaara. Aljaziiraa Neet kun maal nuun jedhan? Warri hojjettoonni Aljaziiraa kun hedduu jira. Nuti yeroo iida gabaafnu suuraa Itoophiyaa irraa fudhanna jedha. Suuraa maxxansinu. Salaata iida Itoophiyaa fudhannaa jedha. Hin jiru bakka biroo akki kun. Biyyuma fedhe ta Arabaa keessa akki kun hin jiru. Tanaan taphatuu hin barbaachisu. Akka gaariitti nagaya iidatii fi dirree iidaa tokko tokkoon anis, atis, inninis, isiinis tokko tokkoon namaa jedha. Halaafinnata keenya. Ayyaanni ayyaana keenya. Ayyaanni abbummaan keenya ammoo ayyaana Itoophiyaati. Iiddi ayyaana Itoophiyaa akka taate ni beektaa? Moo kunis sitti haarawa? Kalaandarri ni hojjeta guyyaa iidaa? Ayyaana Itoophiyaa jechuun. Abbaan ayyaana sanitti aanu eenyu? Anaa fi sii. Ayyaanni immoo ka hundaati, ka biyyaati. Abbaan naa fi sii. Ayyaana kana akka gaarii bareechinee tiysuun suuraa, footoo, iida salaata Itoophiyaa fudhannee togga zeenaa zaggabnu, akkas jedhan warri gaazexanyoonni, suuraa, footoo isin biraa fudhanna jedhan salaata iida keessanii. Salaanni iida akkasii biyya duniyaa keessa hin jiru jedhan. Ni beeynaa nuti akka akkas ta'e? Hin beeynu bar. Hoggaa amma dirree tana baanee Dirre Dhawaa salaannu waan laafa seene. Kanaafuu iida xiyyeeffannaa haa itti kenninu. Tokko tokkoon keenya ijoollee takka takka ta achi dhadhaabbattee aboo gamana goraa akkana haa goonuu jettu san harka hin darbinaa. Marhabaa ja'a walii haa ajajamnu. Ijoollee 500 oliitu kan yunifoormii qabuu fi kan qabne jidduu dirree san geggeessuuf qophaawee jira. Yoo wal hin dhageenye as taa'i gamana gori jechuu yoo hin dhageenye, yoo namtichuma sanittuu ija baafne, iidatti ija baasu jirra bee. Iiduma teenya lolu jirra. Namtichi sun tola ooltota ijoolleen sun. Kafalameefiimi. Iiddi teenya haa bareedduudha akkasin nama jidduu deemanii kaan gamana goraa kuun gamana goraa asiin seenaa akkana. Namni yoo namni akkana namaan hin jenne namni wal fixaa'u bee. Kanaafuu kana hunda haa eeynu inshallah. Guyyaa gaarii Rabbiin Ramadaana gaarii nu haa taasisu. Amata hunda warra deebu nu haa taasisu. Dhiyoo tana waa'ee Qur'aana 10,000 lallabaa turre. Waldaya Sheekh Ibraahim naanneessa hoogganu. Qur'aana 10,000 Ramadaana kana wali qabana jennee karooraa ture. Miidiyaa irratti lallabaa turre. Guyyaan har'aa kun guyyaa inshallah galgalli kun Ramadaana 29. Irra xiqqaan nama mana kana keessa jiru Qur'aana tokko isinirraa fedhaan. Irra xiqqaa. Irraa ol ammoo hanga abbaan danda'e. Amma sii galee? Isinii galee waan hin jedhe? Qur'aana firii takka takka fedha edana. Irra xiqqaa namarraa. Kuun ammoo firi 10, 20 akkuma Rabbiin sii kennetti. Haadha teetii waqfii godhuu dandeessa, ta fuula Rabbii jirtu waqfii reefu jenna. Abbaa keetii godhuu.